እንመልከት። ቅዱስ የሚለው ቃል በዕብራይስጥ ቃዶሽ ይባላል። በሱርስት ወይም በሶሪያ ቋንቋ ደግሞ ቃዲሾ ይባላል። በአረብኛ ቋንቋ ደግሞ አልቅዱስ ይባላል። በእንግሊዘኛው ሁለት አይነት ነው። እንግዲህ ይሄ ቃል የሚገለጸው በሁለት መንገድ ነው። ለእግዚአብሔር ከሆነ ሆሊ፣ ለቅዱሳን ከሆነ ደግሞ ሴንት ይባላል ማለት ነው። ይሄ በእንግሊዘኛ ነው። በቋንቋችን በአፋን ኦሮሞ ደግሞ ቁልቁሉ የሚለው ነው ሁሉንም የሚወክለው። በግዕዝም ቅዱስ የሚለው ነው። በትግርኛም ደግሞ ትግርኛ ከሴማውያን ቋንቋዎች አንዱ ስለሆነ ያንኑ ድምፅና ትርጉም ይዞ ይገኛል ማለት ነው። ወይም በሌላ አነጋገር ቅዱስ ተብሎ ይታወቃል ማለት ነው። ቅዱስ የሚለው ቃል መነሻው ቀደሰ የሚለው የግዕዝ ግስ ነው። ትርጉሙ የተቀደሰ፣ ክቡር የሆነ፣ ምስጉን የሆነ፣ ልዩ የሆነ፣ ድንቅ የሆነ፣ ምርጥ የሆነ፣ ንጹሕ የሆነ፣ ጽሩይ የሆነ፣ በአጠቃላይ ከክፋት ወደ መልካምነት የመለወጥ እድገት ነው ማለት ነው። ቅዱስ የሚለው ቃል ለብዙ ሲነገር ያው ለወንዶች ከሆነ ቅዱሳን፣ ለሴቶች ደግሞ ከሆነ ቅዱሳት ይባላል። በዚህ መልኩ ይገለጣል ማለት ነው። ሰው ወይም ማንኛውም ነገር ለእግዚአብሔር አገልግሎት ሲለይ ቅዱስ ይባላል። ሰው ወይም ማንኛውም ነገር ቅድም እንዳልኳችሁ ሰው ከመንፈስ ቅዱስ ሲወለድ የቅድስና ስራ ይጀምራል። እንግዲህ ሁሉ ነገር መሰረታችን ከመወለድ ነው እና ገና ስንወለድ ነው ማለት ነው ቅድስናን የምንጀምረው። እስካሁን ያለውን እስቲ በኦሮምኛ ደግሞ እንመለከታለን። ከበጃ ቁልቁሎታ ጀኔዲ ከንካኔ ኡልፊና ቁልቁሎታ ጀቹ ኬኛ ቁልቁሎታ yoo jennu akkuma duratti dubbanne hiikaa isaatiin kan ilaallu dursa qulqulluu jechuun maal jechuudha? Afaanota garaagaraatiin qulqulluu jechi jedhu kuni akkamiin ibsama? Kanaan dura hoo akkamiin ibsamee jira? Waan jedhu sana ilaalla. Jechi qulqulluu jedhu kuni afaan Hibruutiin qaaddoosh jedhama. Afaan Suuristi yookiin Sooriyaatiin immoo qaaddishoo jedhama. Afaan Arabaatiin immoo al-Quddus jedhama. Ingiliffaan garuu kallattii lamaanii kan ibsamu. Waaqayyoodhaaf yoo ta'e hoolii, qulqullootaaf yoo ta'e seentis. Afaan Oromootiin immoo qulqulluu kan jedhudha jechaadha hin beektu. Afaan Giizitiinis ቅዱስ jedhama, Tigiriffaanis ቅዱስ jedhama. Afaan Tigiriffaa akkuma beektan afaanota warra seem keessaa tokko waan ta'eef sagaleenii fi hiikan isaatis tokko ta'ee argama jechaadha. Jechi qulqulluu jedhu kuni jecha afaan Giizitiin qaddasa jedhamurraa kan fudhatame ta'ee hiikan isaas kan eebbifame, kan kabajame, kan galatoomfame, kan adda ta'e, dinqii kan ta'e, filatamaa yookiin filamaa kan ta'e, qulqulluu kan ta'e, akkasumas immoo hammeenyarraa gaarummaatti kan jijjiirrame guddina akkasii jechuudha. Guddina jijjiirramu. Kanaafuu jechi qulqulluu jedhu kuni
yommuu hiika isaa ilaallu nam tokkoo fi yookiin tokkoof baay'eedhaaf jennee ilaaluu dandeenya. Yommuu gargar baafnu jecha qulqulluu jedhu kana dhiirotaaf yoo ta'e qulqulloota jennaa, dubartootaafis immoo akkasuma qulqulloota jennaa, dhuunfaadhaaf immoo qulqulluu jenna jechaadha. Jechi kun kan kennamuufi namni yookiin waan kamiyyuu tajaajila mana Waaqayyootiif yommuu fo'ame yookiin yommuu adda ba'e yommuu filame maqaan kun kennamaaf jechaadha. Namas ta'uu danda'a. Meeshaalee mana Waaqayyoo keessatti tajaajilli ittiin kennamus ta'uu danda'a jechaadha. Kun hundiyyuu tajaajila Waaqayyootiif ooluu jalqabnaan qulqulluu jedhama. Namni Waaqayyoon irratti hojjetu qulqulluu jedhama. Meeshaaleen mana Waaqayyoo keessatti ittiin tajaajilamnus qulqulluu, meeshaalee qulqullaa'oo jedhama. Kanaafuu jechi qulqulleedhu kun bifa akkasiitiin hiikkata jechaadha. Egaa ilmi namaa bishaanii fi hafuura qulqulluurraa guyyaa dhalaturraa jalqabee kan qulqullummaan kennamu. Cubbuurraa kan walaba ta'u. Kun egaa maalirraa jalqaba jechuudha? Waaqayyoodhaaf fo'amuu, Waaqayyoodhaaf kennamuu. Amma fakkeenyaaf hundi keessanuu tajaajiltoota mana Waaqayyooti. Oonlaayinii kanarra kan jirtan hundi keessan sababa taataniirtu. ሁላችሁም የእግዚአብሔር ቃል አገልጋዮች ናችሁ። የእግዚአብሔር ቃል አገልጋዮች ስትሆኑ ደግሞ የቅድስና ማዕረግ ይሰጣችኋል ማለት የመቀደስ ከኃጢአት ነፃ የመውጣት ከኃጢአት ነፃ የመውጣት የመገላገል ከዚያ የእግዚአብሔር ምርጥ ዕቃ መሆን። እግዚአብሔር ይመስገን የሁላችሁ ስልካችሁ እግዚአብሔርን ያገለግል። በዝማሬያችሁ እግዚአብሔርን ታገለግላላችሁ። በስነ ጽሑፍ እግዚአብሔርን ታገለግላላችሁ። በድራማ እግዚአብሔርን ታገለግላላችሁ። ምክር በመስጠት እግዚአብሔርን ታገለግላላችሁ። በገንዘባችሁ እግዚአብሔርን ታገለግላላችሁ። በሁሉ ነገራችሁ ማለቀ keessaniin waaqayyoon tajaajiltu. beekumsa keessaniin waaqayyoon tajaajiltu. faarfannaadhaan, lallabaan, gorsaan, diraamaadhaan waan hundaan waaqayyoon tajaajiltu jechaadha. Kan waaqayyo waan hundaan tajaajiluuf murteesse santu maal jedhama? Qulqulluu, fo'amaa, kan waaqayyoo kan ta'e jedhama. Kanaafuu qulqulluu jedhamuun bifa akkasiitiin kan hiikkatudha jechaadha. ቅዱሳን የሚለው ቃል ያው ትርጉሙ ምን ማለት ነው እንል ይሆናል። በእግዚአብሔር የተቀደሱ ማለት ነው። የሚቀድሰው እግዚአብሔር ነው። ሰውን ንጹህ የሚያደርገው እግዚአብሔር ነው። በእግዚአብሔር የተቀደሱ ከኃጢአትና ከርኩሰት የነጹ ማለት ነው። ያው ኃጢአት በቤታቸው የሌለ፣ ኃጢአት በሕይወታቸው ውስጥ የማይሰራ ቦታ የሌለ፣ ለኃጢአት ያልተገዙ፣ እርኩስ ያልሆኑ ማለትም በዝሙት በዓለማዊ ፍላጎት ሰውነታቸውን ያላረከሱ ወይም እርኩስ ነገርን እንደ ቅዱስ ነገር ያልቆጠሩ እነዚህ ሰዎች ናቸው እንግዲህ ቅዱስ የሚባሉት። ቅዱሳን የምንላቸው እንደዚህ ይህንን ተግባር የፈጸሙትን ነው። በሌላ በኩል ያው ቅዱሳን ከልደታቸው እስከ ዕረፍታቸው ድረስ በሕይወታቸው ዘመን ሁሉ ሕገ እግዚአብሔርን አክብረው ትእዛዙን ፈጽመው የኖሩና ደግሞ የሚኖሩ ሰዎች ናቸው። ይህ ሁሉ ስለ ቅዱሳን ስንመለከት የምናገኘው ልዩ ምዕራፍ ነው ማለት ነው። ቅዱሳን ከስጋዊ ኑሮ ይልቅ መንፈሳዊ ኑሮን የመረጡ ናቸው።
ቅዱሳን ከሕግ በላይ የሆኑ ወይም ሕግን የፈጸሙ ናቸው። ሕግን ፈጽመው የተገኙ ኃጢአት አትስሩ ሲባሉ እሺ ብለው ያልሰሩ፣ እሺ አንሰራም ብለው የተዉ፣ ቅዱሳን ከዓለምና ዓለማዊነት ርቀው ንጽሕናቸውን ጠብቀው የኖሩ ናቸው። ቅዱሳን ከራሳቸው ክብር ይልቅ ለእግዚአብሔር ክብር የቀኑና ደግሞ የሚቀኑ ናቸው። ቅዱሳን የአምላካቸውን የመስቀል ውለታ አስበው ያለቀሱ ናቸው። ቅዱሳን የሚባሉት የወገኖቻቸው ኃጢአት የሚያስጨንቃቸው፣ ዓለማችን እንድትድን የሚፈልጉ ወይም የዓለምን መዳን የሚፈልጉ ናቸው። ቅዱሳን ራሳቸውን ለእግዚአብሔር የለዩና ወደፊትም ለመለየት የወሰኑ ናቸው። ቅዱሳን እንግዶችን ለመቀበል የሚተጉ አባቶች ናቸው። እንግዶችን ለመቀበል በደንብ አስተውሉ። ቅዱሳን በመንፈስ ድሆች የሆኑ የዋሃን፣ ትሑታን፣ ራሳችንን ከፍ ከፍ እናድርግ የማይሉ፣ ያላወቁ ማለት ሳይሆን ሁሉን አውቀው የተዉ ማለት ነው። ቅዱሳን የሚያለቅሱ ማለትም ጥቅም ቀረብን ብለው ሳይሆን ወይም ደግሞ ኃጢአት ሰርተው ሳይሆን በደላቸውን እያሰቡ ይቅርታን ፈልገው የሚያለቅሱ ማለት ነው። ገሮች ናቸው። ቂም አይዙም፣ ጥል ክርክር አይወዱም፣ ተበድለውም ይቅር ይላሉ። ማቴዎስ ወንጌል ምዕራፍ 5 ቁጥር 44 ላይ እንደተገለጸው ቅዱሳን ጽድቅን ይራባሉ። ምን ማለት ነው ይሄ? መልካም ነገር መስራትን እንደ እህልና ውሃ ይራባሉ፣ ይጠማሉ። በየጊዜው የሚፈልጉት ስሜታቸው በጽድቅ ላይ ብቻ ነው ያረፈው እና ይጠግባሉ፣ ሲያገኙ ደስ ይላቸዋል። በሌላ አገላለጽ እውነትን መሻት፣ ትክክለኛ ፍትህን መፈለግ፣ ለሁሉም ደግሞ ለራስ ብቻ አይደለም ለሁሉም ይመኛሉ። የሚራሩ ናቸው። ለተራበ የሚያበሉ፣ ለተጠማ የሚያጠጡ፣ የተሳሳተን ወደ ትክክለኛ መንገድ የሚመልሱ፣ ያልተማረውን ያላወቀውን የሚያሳውቁ፣ የሚመክሩ ናቸው ቅዱሳን። ቅዱሳን ልበ ንጹሐን ናቸው። እግዚአብሔርን በዓይነ ሥጋ ሳይሆን በዓይነ ሕሊና የሚያዩት ናቸው። ቂም፣ በቀል፣ ተንኮል፣ ዘረኝነት የለባቸውም። ቅዱሳን ነፍስ የማይገሉ፣ በወንድማቸው ላይ በከንቱ የማይቆጡ፣ ልክ ማቴዎስ 5:22 ላይ እንደተገለጸው። ቅዱሳን የማያመነዝሩ፣ ወደ ሴት አይተው የማይመኙ ናቸው። ቅዱሳን በማይረባ ምክንያት የማይፋቱ ናቸው። ለጋብቻ ክብር የሚሰጡ ናቸው። ቅዱሳን የእግዚአብሔርን ስም በከንቱ የማያነሱ፣ በከንቱ የማይምሉ፣ የማያስምሉ ናቸው። ቅዱሳን ጠላቶቻቸውን ጭምር እንደራሳቸው አድርገው የሚወዱ፣ የማይቀማሙ ናቸው። ይህ እስካሁን ድረስ ያየነው ቅዱሳን ማን እንደሆኑ፣ እነማን ናቸው ቅዱሳን የምንላቸው የሚለው ነው እስካሁን ያየነው ማለት ነው። የሚገርም ነው። ቅዱስ የሚለውን ትርጉም ከላይ ተመልክተናል። ቅዱሳን የሚለውንም ደግሞ በዝርዝር ምን ይመስላሉ የሚለው አይተናል። ቁልቁሎኒ ማልፈካቱ፣ ቁልቁሎኒ ኤኙዳ ከንጅሉ የሙ ይላሉ። ቁልቁሎኒ waaqayyoodhaan kan eebbifamanidha።
qulqulloonni cubbuurraa halalummaarraa kan qulqullaa'anidha. Cubbuun isaan hin beeku, xuraa'ummaan isaan hin beeku. Yeroo dhalatan irraa kaasanii hanga guyyaa itti boqotaniitti abboommii Waaqayyoo kabajanii ajaja isaa eeganii kan jiraatanidha qulqulloota kan jedhaman. Qulqulloonni jireenya foonii kanarra jireenya hafuuraa irra filatu. Isiniif gala hunda keessan jireenya foonii jechuun maal jechuu akka ta'e, fedhii foonii jechuun maal jechuu akka ta'e, isaan kana hunda mo'ataniit jireenya hafuuraa jiraachuudhaaf filatan jechuudha. Kana kan qulqulloota nama isaan jechisiise. Qulqulloonni seera jalatti kan kufan osoo hin taane seera raawwatanii kan argamanidha. Akkuma kitaaba kan jedhu tole hin hatuu hin qabu jedhanii kan dhiisan. Hin sagaagalin isa jedhu san tole hin sagaagaluun narraan eegamu jedhanii kan seera san raawwatanii. Qulqulloonni addunyaa keessa jiraatanillee addunyaarraa fagaatanii, fedha addunyaa kanarraa fagaatanii, cubbuu addunyaa kanarraa fagaatanii, qulqullummaa isaanii eeganii warra jiraatanidha. Qulqulloonni ulfina ofii isaaniitirra ulfina Waaqayyoodhaaf inaafu ture. Kabajaa ofii isaaniitirraa kabajaa Waaqayyootiif inaafu ture. Noo har'a kana fakkaannaa yoo jenne waan birooti. Qulqulloonni Waaqayyoo uuman isaanii fannoo irratti fannifamuu fi isaa sana yaadanii ni boo'u ture, imimmaan isaanii dhangalaasu ture. Qulqulloonni cubbuun namoota hundumaa isaan dhiphisa ture. Namni hundi cubbuurraa walaba ta'ee, namni hundi cubbuurraa bilisa ta'ee akka fayyu, namni hundi Waaqayyoon akka walitti araaramu kanatu isaan dhiphisa ture. Nu warra maaltu nu dhiphisa laata? Suni gaafii kan biraati jechuudha. Qulqulloonni eenyummaa isaanii Waaqayyoodhaaf boo'anii Waaqayyootti kooluu kan of galchanidha. Waaqayyoodhaaf kan of kennanidha. Qulqulloonni keessummaa simachuudhaan jajjaboo turan. Nuti warra amaleeffannaa kanaa kana qulqulloota irraa dhaallirraa laata? Qulqulloonni hafuuraan hiyyeeyyota warra ta'an turan. Jechuun maal jechuudha? Garraamota turanii. Mataa ofii ol hin qaban turanii. Of hin guddisan, of hin tuulan turanii. Utuma baratanii jiranuu akka waan hin barannee sanatti, akka nama homaa hin beeknee sanatti of fudhatu ture. Hunda beekaniit hunda dhiisanii jechuudha. Qulqulloonni waa'ee cubbuudhaaf dhiifama argachuudhaaf boo'icha keessa turan yookiin ni boo'u ture. Kan boo'an kan imimmaan isaanii dhangalaasan
faayidaan nutti hafee nutti irra ta'edhaaf miti. Cubbuun koo narra baay'ateedhaaf malee. Akkasiin Waaqayyotti boo'aa turan. Qulqulloonni garraamota turan. Haaloo namatti hin ba'ani. Namatti hin qabatani. Jibba namatti hin qabatani. Falmii jibbaa hin jaallatan. Yakkamanii utuu jiranuu namootaaf garuu dhiifama gochaa turan. Akkuma wangeela Maatewos boqonnaa 5:44 irratti caqafama. Qulqulloonni waan gaarii akka buddeenaa sanatti beela'u ture. Kanaafuu nutis qulqulloota irraa waan baay'ee barachaa jirra. Qulqulloonni namaaf nahu ture, gararaa baay'ee turan. Nama beela'e yoo argan ni sooru. Nama dogoggore yoo argan karaatti deebisu. Nama hin baranne ni barsiisu, nama ni beeksisu. Wallaalaaf beekumsa kennu, ni gorsu. Kana hunda hojjetaa turan qulqulloonni. Qulqulloonni lapheen isaanii, qalbiin isaanii qulqulluu ture. Waaqayyo ija foonitiin osoo hin taane ija lubbuutiin laaluu danda'u ture. Haaloo namarratti hin ba'anii, sanyummaan isaanii hin beeku. Jireenyi isaanii hundi eebba akkasii keessa ture jechuudha. Qulqulloonni lubbuu hin ajjeesani. Obboloota isaanii irrattis jecha hamaan dubbatan. Qulqulloonni hin sagaagalan. Gara dubartiis ilaalanii hin hawwanii. Kun injifannoo guddaadha. Kun mo'annaa guddaadha. Yeroo baay'ee nuti kan dogongoraa jirru wanta ijji keenya ilaaluuni. Dubartoonni kan dogongoran yeroo baay'ee waan gurraan dhaga'anii kanan siif godhaa, kanan siif guutaa, kanan si badhaasaa, kan sittirate isa kanan siif guutaa kan jedhuun gurraan dhaga'anii ni booji'amu. Ijoolleen dhiiraa immoo wanta ijaan argamuun kan booji'aman. Kanaaf yeroo baay'ee dubartoonni kosmootiksii akka gaariitti diddibatanii kukkuullatanii kan bahan jechaadha. Dubartoonni akkamii? Dubartoonni jireenyi hafuuraa laphee isaanii keessaa hir'ate. Kanaafuu qulqulloonni kana hundarraa kan of eeganidha, kan of qabanidha. Qulqulloonni gaa'illi isaaniillee eebbifamaadha. Sababa garaagaraa uumanii barbaadanii walii kan ture. Kuni eebba qulqullootaaf kennamedha. Maatii qulqullaa'oo keessaa immoo ijoollee qulqulloota qaba. Hin shakkinaa. Haadha fi abbaa hattuun ilmoo hattuu argata. Haadha fi abbaan amantaa qaban immoo ijoollee amantoota argatu. Qulqulloonni bu'aan isaanii waa baay'ee nama barsiisa. Qulqulloonni maqaa Waaqayyootiinis sobaan hin kakatan. Yeroo baay'ee namni keenya mi'a gurgurachuudhaaf, namni nama amanuudhaaf, waan fedhan sana argachuudhaaf qofa. Waan ta'eefis waan hin taaneefis maqaa Waaqayyoo kaasanii kakatu. Qulqulloota biratti maqaan Waaqayyoodhaa safuu qaba.
kabajamaadha, ulfaataadha. Nutis qulqulloota irraa isa kana baranna. Qulqulloonni wanti adda isaan taasisu kan biroo immoo diinota isaaniillee ni jaallatu. Warra isaan jaallatan qofa miti, nuti har'a kan jaallannu warra nu jaallatu. Kan waliin shubbisnu warra nu wajjin shubbisanii, kan waliin kolfinu warra nu wajjin kolfu wajjin. Qulqulloonni garuu warra isaan jibbullee ni jaallatu ture. Waliinis haaluu walitti hin ba'ani, dubbii walitti hin qabatan. Kun qulqulloota irraa waan dhaloonni ammaa kun baratedha jechuudha. Qulqulloota irraa waan nuyi barachaa turredha. Baay'ee nama ajaa'iba jireenyi qulqullootaa. Baay'ee ajaa'ibsiisaadha. Jireenyi isaan jiraatan kun laphee keenya keessa akka nuuf jiraatu. Wanti amaloota qulqullootaa ibsu kun hundi keessa keenya akka nuuf jiraatu Waaqayyo kadhachuu qabna. Waaqayyoodhaan nutti araarami jechuu ni qabna jechaadha. Galannii fi ulfinni Waaqa keenyaaf haa ta'u. እስቲ የቅዱሳንን መመረጥ እንመለከታለን። ቅዱሳን መዝሙረ ዳዊት መዝሙር 57 ቁጥር 3 እና ትንቢተ ኤርምያስ ምዕራፍ 1 ቁጥር 5 ላይ እንደተገለጸው የተመረጡት ከማህፀን ነው። ይገርም ነው የእግዚአብሔር ሥራ። ገና ከእናት ማህፀን ሳይወጡ ተመረጡ፣ ተለዩ። ሁላችንም ገና በእናት ማህፀን እንመረጣለን፣ ተመረጥን። አያችሁ፣ ክብር ለመድኃኒዓለም ይሁን። ወደ እኔ ተመለሱ እኔም ወደ እናንተ እመለሳለሁ ይላል እግዚአብሔር። ዛሬም እኛ ተመርጠናል፣ ግን ወደሱ መመለስ ያስፈልጋል። ወደ ኃጢአት መንደር የሄድን ሰዎች እግዚአብሔርን መምረጥ፣ እግዚአብሔር ይሻለኛል፣ እኔ የመረጥኩት ምርጫ ልክ አይደለም፣ የኔ መንገድ ትክክል አይደለም፣ የእግዚአብሔር መንገዶች ትክክለኞች ናቸው፣ የእግዚአብሔር ሐሳብ ትክክለኛ ሐሳብ ነው ብለን ወደ እግዚአብሔር መመለስ አስፈላጊ ነው። ትንቢተ ዘካርያስ ምዕራፍ 1 ቁጥር 3 ላይ የምናነበው ይሄንኑ ነው። ቅዱሳን ይሄንን ጠንቅቀው ያወቁ ናቸው። ከተለያየ ቦታ ነው በእርግጥ የተጠሩት። ነቢዩ ኤልሳ በ12 ጥማድ በሬ ከሚያርስበት ነው የተጠራው። አንደኛ ነገሥት ምዕራፍ 19 ቁጥር 16 ላይ እንደምናነበው በሬዎቹን ማሳውን እያረሰ እህል ሲያመርት እግዚአብሔር ደግሞና እኔን ተከተለኝ ብሎ ጠራው። እንግዲህ የተጠሩ ብዙዎች ናቸው፣ የተመረጡት ደግሞ ጥቂቶች ናቸው ተብሏል በመጽሐፍ ቅዱስ ማቴዎስ ወንጌል ምዕራፍ 22 ቁጥር 14 ላይ። ከተጠሩት ብዙዎች የተመረጡትን ጥቂቶች ልንሆን ይገባል ማለት ነው። እግዚአብሔር ሁሉንም ጠርቷል። የእግዚአብሔር ጥሪ ለተወሰኑ ሰዎች ብቻ አይደለም፣ ሁላችንን የተጠራ ነው። እንዲያውም እኮ ምንድን ነው ያለን መድኃኒዓለም? የማቴዎስ ወንጌል ምዕራፍ 11 ቁጥር 28 ላይ ሸክም የከበዳችሁ ሁሉ ወደ እኔ ኑ እኔም አሳርፋችኋለሁ። ይህ እኮ ትልቅ ጥሪ ነው። እህቶቼ የኃጢአት ሸክም አልከበዳችሁም? ከእግዚአብሔር የመለየት ሸክም አልከበዳችሁም? ኑሮ ሸክም ሆኖ፣ ዘረኝነት ሸክም ሆኖ፣ አብሮነት ጠፍቶ ሸክም ሆኖ፣ ሁልጊዜ በሰቀቀን መኖሩ አልከበዳችሁም? አዎ፣ እግዚአብሔር ግን ይችላል ማቅለል።
ስለዚህ ወደ